Dhiisa kalaas hafizaan bakka. Leeshi dhiifta. Hafizaa dhiise. Maali miskiina maali ishee leeshi taphatta. Nan barbaachisu kalaas dhiise. Niyyoo dhugaa siif hin finnaan hafizaa babbareeditti yaan. Kalaas dhiisee bar dhiisee. Laa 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 laa. Jedhan kan illee maamee nu dhiisa kayaa Anurraa dhiisi gamma. Kai. Uff maamee afaan Dhiisee hin fadhu hafizaa hin fadhu. Asumaan si taphachuun Hafizaa taatu. hin fadhu hin fadhu. Kana la'uusa maatiin kawa obboleessa kiyya adda rabbi sodaatu namaa miti na dhiisi yaa kiyan. Wallaahi kaayini kana godhe kalaas. Ani obboleessa kiyya. Kafaristus hin fadhu. Miti yoo maallaqa qabtuun siin obboleessa kiyya maal Maallaqa ta maallaqa nan galchan. Isumaan har'a amma dabarraan ammas waliin beeknu naati. Maali maammee maali? Dhugumaan baana. Ayiwa dhugaadha maali yaali fakkeenyaaf. Laa ammumaan fadhaa ammuma kai kai michoo kai. Ayi dhaabbu akkasii miti. Ani ammaan fadhaan jee. Kai kai kai. Kai noqas qamma. Kai amma. Maaliif siraa? Bakka jaaladhe michoo yoo fuudheette mi jaaladhe khalas. Ayyi baanaan. Hafizaa dhiiseette dhiisee kai kai michoo. Laa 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 jalan deemin jalan deemin laa. Faayidaa waliin beeknu khalas. Maali maali? Kana jaalatte mi? Khalas kai. Akka maal si jaaladhe? Wai la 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 oh la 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 Hero masena. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa jirra jirtu jajjabaatanii isiniin jecha arraan tana viidiyoodhaan sanbaleettuu irratti qabadhee dhufe maal jettee kunoo miiciyyoo tanaaniin irratti dalaguu deemaa salaamtaa isumaan isin haa gaafattu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtanii. Anilleen hafizaan hin beekaa yaani osoo YouTube keessan ta'in qaamaan wal beekna solmaafuu biraan keessarratti dalaguudhaaf isin hin kenna. Taakkanaati gaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya arraan tana kunoo maammeenis dhufu jiranii yaama ala jira. Akkasitti ilaa hanga dhuma viidiyoo teenyaatti nu waliin turaadha. Maammee. Oh. Wo maammee. Maammee. Hoseen. Maal? Nagaa mi? Koo nagaa. Fayyaa. Duraa siqi. Laa taa taa nasi waliin taa. Taa'e haa kun wajjin. Asiin go. Fayyaa. Maal nagaa mi? Nagaa wallah haajaa wayiitiin si bira dhufe. Nama wayiin siin mari'adha jeetiin dhufe. Fayyaa. Waan siin mari'adhu maali jettee bas namni ati jaalattu eegee yaman kana dhufte. Hafizaa. Hafiizaadhaa miila saniif hafiizaan tun dhiira meeqa meeqa hojii deemtee jirti. Amma dura. Amma dura deemtee jirti jechuudha. Aha. Nama bishaan kana bare irra garte bishaan sanaa nama bare kun siifillee bultiidhaaf daa'uun qabu. Miciyyoo tanaan nama amma baara irraa dhufe siifiti. Obboleessa kiyya fuudhe. Yoo isi fuudhuu ka deemtu taate. Ah isii. Hafizaa kun godheetti. Hafiizaa dhiisiin jee birraa. Hafizaa biraa dhiisetti. Ah maal naan jirta sa? Hafiizaa biraa dhiisi. Hafiizaan dhiira kaane kaane hojii deemte yaaniin hafiizaan nama heerumuu Miti wajji deemti moo wajji deemtee turte? Waliin deemti isiin jechuun fe'anii addaraa shamannaa shan qabdu. Ammallee. Siif siif faayidaa qabdu. Akkamitti argite? Akka niin beeka gaa nama gandaati maafin hin beekne niin beeka. Eessatti argite? Haa eessatti agarteen akkami ani? Kalee kaleetiin argee isii dhiiraa hojii deemtu saniifin aaree miidiyoo kana sii fidee dhufe. Hafizaa anumaatu uffata biraa jijjiiratee deemu jira ta'a. Laa laa waa inni maal ta'e amma ani rafutti hin jiraa? Hayyee. Ay ma gaafii kam yoo na gaafatte ani talaffaatee loorii meeqa baaftee mijiyyoo tana sii fiddee dhuftee mi'an. Dhugaa keeti micoota. Kunoo laa. Isii moo? Isin hafidde? Hafizaa dhiisii isii fuudhe jechuudha. Miskiina miyyootu nama ammaan tana. Wallaahi hin dogongorin. Akkam hin dogoggorin. Akkanumatti. Yaani maali? La hafizaa. Nama siif ta'u nama Niin bultii amanaas ta'u miti. amma ta duraan dabarte haa dabartu dhiisi. Ta gaafa san dabarte. Hayyata kalee ta'u. Hin gootu isii miti. Akkam isii miti niin beekna dubbisanii na bira dabranii. Isii Karaa gaafa isaa- haaraa keenya. Laa wallaahi hafizaa. Leesitti isaan eessa deemtan jennaan karaa hadiikaa Na taphaa dhageessaa deemu miti. jira naan jaal. Taphaafi. Eh. Kalee kalee san dhiisi Tokko amma. atis nama amma baara irraa dhufe miidiyoon tunis nama amma baara irraa dhufe bishaan isin lachuutu bishaan biyya tanaa hin barre. Sanirraa Ni inni barta nama. isiinis ganama barti. Yaani ati barsiifataa mira tas dura barte tun faayidaa siif hin qabdu obboleessa kiyya maali ati? Na dura- Ay, nama dhugaa himuun feetanii mi isin Anis duraanuu bar- Oromoonni addooyti. Laa Dhugaani. rakkoon qabu bakka saniiti. Ah. Bishaan meeqa dhuydus bishaan meeqa kan isin dhuydes waan jiru. Ani hafizaan hin amana dhiiraa wajjis wallaahi dhiiraa wajjis hin deemu. Kala suuraa ni kaasee sin argisiisin isanii amanuu dhabde. Gina lafa Isuma waliin amanama. Ani amma namni hafizaa dhiis naan jiru. Na dhaggeeffadhu kaasiifin waa diinummaa osoo hin ta'in ani amma afaan dhugaa kiyyarra ni amanta jeeti malee. Dhugaa ta'e Ani ani amma- silaa sin agarsiisa. Akka kabajaa naa qabdullee niin beekaa akka na kabajjus numaan beekaa akka ana ittee miciyyoollee fiddees numaan garuu kaa micoo fiduu keetillee hin beeku micoo tana fuudhi jechuu kee kanallee an akkana naan jette as yaanne haafizaa nin jaaladha. Isiinis. Jaaladhu kaa Akka dhiiraa jaalalli wajjin deemne ni beeka. jaalatee nama meeqaa wal dhiisa amma Yaa sirraan Allah. jaalalti baate. Dhiiraa wajjin deemtu kalaas. Akkam dhiiraa wajjin deemtu maal inni kijibaa nama guddaa kanaa bara inni Hin kijibaa kijibdu, hin yaani. kijibdu. Ta dabarte dabarte maa gusan foto kaastee fiddee nan agarsiisa. Ayyibaan afaan kiyya irrattuu si guutuudhaan seeqa akkanaan seene. La la ni dhiisu hafizaa dhiisee nama biraa fuudhuun namni fuudhu akkas naan jiru naaf inni. Yaa bu'aa siif hin qabdu kaayyoo hin qabdu jireenya hin beektu. Anaatu isii beeka moo isiitu namaatu isii Anniin beeka. beeka anniin beeka saniifin si. Annayyee namuma isii amma dura na dura beeku sanan duraan isii beeka. Akkam isii beeku. Namuma silaa amma dura kaanii hojii kaanii hojii bishaan meeqa dhugdee teessu. Ati amma mitiyyoo tana naaf si ilaale bar. La Naman kabaju. obboleessi yadii isii si fide. Isin nama Isii si fide. Akkamitti illee dhuftan? Akka inni heerumame. Mucaa keenya tokko ofiin si Mucaa kannaa. kana tokko ofiin si kannaa jettee nu lafatte. Mucaan keessa ana jechuun isa. Oggaa nus kaasataa beekee. Akkuma na taatee ho'i. Eewa gisee siiftee siif hin taane naatee jettee. Ilaala ati waan takka siimu ani namaan jaaladhu hin qabu. Ati hafizaan beektaa? Hin beekee. Hafizaan beektaa? Kalaas ani siisan hin jaaladhaati. Isiinis dhiirtii si Laa, hafizaa san hin beektu otoo suuraa. Obboleessi yaa. Beektu Waan sagantaa hamtu keenyaa sin san naqin beekta. isiin. Waan hamtu sin naqin. Wallaahi isii dhiisee amma dhugaan siimaa isii dhiisee waan hin si fuudhus hin qabu. Bakka kanatti dogongorinaati. Dhiifama wajjin natti isin aarinati dhageeffadhu bakka kanatti hin dogongorin. Ani hafizaa miciyoo tana fuulduraafis amma duraas qalabatii godhadheetin ture. Na haadha mana kiyyaatis jeetiin abdadhee amanee taa'u jira. Deebi'ee deebitee har'umaan tana guyyaa keessaa faayidaanis diddee itti heerumii yoo sin jettu taate osoo maalummaa kiyyatis hin beeknettis dogongora sin eete jechuudha. Kanaafuu ani namaan jaaladhuun qaba. Obboleettii tiyya na ati itti hin seenin. Laa kaa ani eega na fidde dirqama si jaalachuun qaba. Dirqama isiitu na fiddee miti isuma jaalachuun qaba. Isillee beeku. Dirqama na jaalatta? Isillee beeku eeywa. Dirqama? Heerumuu qaba si kaasu jaalachuu jaalattee bara agartee. Hayyaa Hafizaa hoo? Dhiisii. Hafizaa dhisi. Hafizaa dhiisii? Ee. Laa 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 bakka kana amma bakka kana dhiisaa mee dhiisii jecha jiru kanaa waan dubbatinaa hoo. Jechuma dhiisi jiru kanaa hoo Aha. jalan kaa'ina. Ooma dhii jiru kanaa hoo jalan Miti kaa'ina. uummata akkasirraa hin barbaaddu miti ijoon obboleessa kiyya. Bar Naati jira akkanumatti hiriirama waan takkaa miti himaatu waan inni barbaadu san naaf godhaafii jette. Dhugaasiiti haa jettu Eh. jaallaa fi wanni walii godhan wal adda. Eewa. Anis namaan jaaladhuun qabaan jee malee. Amma fakkeenyaaf naguma yoo nan eegee yoo nan hin jaalanne yoo isin naguma na heerumsiifte akkamitti na hojii jiraatti yoo. Tayyii baate hafiisaa feetu booda ni fuute isii feetee kalaas. Isii fudhatee hafizaa Isii fuudha. fuutee feetu hafuusaa irra fuutee hiikta feetullee hafiisaan akka bultiin taanettis ni agarta booda. Hafizaadhaan fuudhee hiika. Hiiktee isii hojii jiraatta. Laa ilaaha illallah. Wallaahi bilaa faayizaan akkanatti hin layyeesiniin. Akkam Ani yaani. ani hafizaadhaan taphachuullee hin barbaadu. Mush taphachuun miti isiidhaan taphachuutti hin jirru kan nuti amma. Kalaas ani isii kana waa meeqaan irratti arkee waa meeqaan irra baree rakkoo meeqa keessa waliin dabarree. Ati dhalaa laphee noolii meeqa baasee si bitee maa meena irratti ta'a? Sirra diduun jaamtu Ee, maal namaan jaaladhuu jaamti qaba. duuba? Jalqabumaa namaan jaaladhuu qabaa ni beeka. Mucayyoo tana itti kijibeeti mucaa keenya tokkotu Hafizaa. jira. Eegaan an si la'an eegaan jechitti yaabita isaa akka waan gartee miti akkaan laali jeetiniin mucayyoo tana akkasitti fide. Ayyee akkam jeetiin deebisa ayyee nama isii cufatti fideetiin himeetiin fide. Wallaa dhuga feetaami. Dhuga feetaami. Ani. Maami Hafizaa akka dhiisii yoo kanaan dhugaa taate ammaan tanaan laal. Karaan bana maana yaamtanii waan jalqaba. Kee bakka maali yaamtanii bakka Kalaas dhiisuun hin dhiisu. Nuti dhiisu dhufe bakka meeqa mana keetti dhayina mana keetti Isiin naan geessu hafizaa naan caaltu. Hafizaa naan caaltu. Hafizaa isii olitti fidi bareedinaan illee tanaa irra bareeda. Bareedinaa fi waa hundaanuu. Dheeromina anaaf isii irra anaaf qaba. anaaf anaaf hin baane. Ati eessaa si bareeda fayyisisaa kanarraa mee natti. Wannuma hunda siin na bareeda. Waan hunda sii maal yaani? Waa hunda- Haala yaa'ii qabdi. Yaa'ii anatti hin qabdu haadha. Yaa'ii qabdi. Namatti godhe afiraan horkitu. Ani natti hin gootu. Natti hin dubbattu. Na kabajji na jaalatti khalaas. Na kabajji na jaalatti. Nama biraa nama alaa ofirraa dhorkitu ree. Ammaas hattuudha. Hafizaan osoo dhuguma sani nattu taate hoo. Booda siif nama olitti fiddi. Osoo Nama mee akka nama yaraa isa kaan gadi teessu wayii fuuti. Hafizaan wallaahi billahi irraa. Anta nama fiitan sii mucaa Wallaahi irra kana keessa immoo. wallaahi irra keessa. Maaliin irraa haa waan inni fi agaree. Waan ifi agartee miti. Osoo dhuguma sani hin qabaatte hoo irraa mureetiin isii jaaladha. Akkamitti irraa murtee jaalatta fakkeenyaaf. Waan- Ati nama akkanatti nama akka Jaalalti waan hin goone qabdu. Nama bas nama akkana waliin nama yaa'ii qabu nama amma dubbii akkanatti takka yoo laalte nama namaa ijjiti namaa na laalti jettu fakkeenyaaf tun nama waama booda kuma kasaaraa si galchu malee bu'aa sii qabdi. Jaalalti waan hin goone hin qabdu urjii usamee ni buusti jaalalti. Maasha Allah wallaahi. Kalaas ani isii dhiisee nan Waan fee waa hundaa misishoo tanee uffate waa hundaa siif hin godha. Naan godhin iddoo hafizaa dhiisii nama biraa fuudhe kanaan jettu taate naan godhin wannummaan naa gootu haaftu faayidaa. Akkam yaani? Wallahi haftu. Leesh hafti yaani? Anas yoon hin Manas dhiisne. nanas si farrash. Na la Waa hundaa'u hatta makiinaa feetuun si deemu maali binna. hamtu maali hamtu. Laa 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 sanii miti. Makiinaa miti xayyaaraa miti hafizaan dhiisu kalas. Isin maal si qabdi amma michoo tana waa meeqa si gooti maalee qabdi. Jaalala naa Dalagaa dooraan akkanatti irraa gabbuute michiyyoon maalee qabdi tuni. Jaalala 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 naa qabdi. Maallaqa qabdi siin jabar jaalalti maali maallaqa qabdi. Maallaqa qabdi maammee. Maallaqa baruudhuma Ani duba maallaqa kana maallaqa dila kanaaf Allah. immoo sitti dee baran. Dhugaa simu fagaattuu waggaa Maammee nama ariifa fakkaata malee ariifaa miti. Dhugaa dhugaa nama ariifaa miti. Ariifaa Fagaattuu miti waggaa yoo meeqa jiraadha? Waggaa 60 ol jiraadha. Yoo fagaattee waggaa 60 jiraadha amma booda. Yoo akkam ture. Hanqa kana keessatti nama jaalala. Hafiisa Nama jiru wajjin xiyya jiraachuu gammadee hafiisa kan dalayne. naa taati. Ati maal maal si qabdu waan Anaan asiin jiraachisa fudhattu. anaan jiraachisa mataa kiyya gubbeessi. Kalaas. Maallaqa dila kana amma nu deebisiif taati. Muciyyoo tana Inni deebisee maallaqa nan barbaachisu. Kalaas. An akkana taa'u sin seene faayidaa. Waan taphanne hin taphatin an tapha kanaatis hin fadhu hafizaa wajjis tapha hafizaa kanaan na dhufan hin fadhu. Amma du'aanis siintuu kana hin fudhattu maammee. Hin fudhadhu laal an amma kanaaf yoo kana amtu taate hin fudhadhu. Maali maa kaata hoo? Amma ati dhugaan isii tana naa jaalatte. Ee. Wallaahi. Way si jaaladheetiin fidee kaa. Naa jaalattee amma. Si jaaladhee. Ana iyyee hin qaree sittiin an jamu jira dhuga feetaa mee. Ayyee. Naa jaalattee jirtaa? Ee si jaaladhee. Maqaan isii? Himi maqaa kee. Maqaan kee? Maqaa kiyya urjii naan jedhan. Urjii siin jedhani. Amma kaatee ni kana goota. Amma kaatee ni kana Hafizaa dhiisettee mee? Hafizaan hin dhiisa kalaas. Kay amma. Ammumaan tana moo? Ammumaan fadha har'a amma dabarraan ammas waliin beeknu naati. Maali maammee maali? Dhugumaan fadha. Ayiwa dhugaadha maali yaani fakkeenyaaf? La ammumaan fadhaa ammuma kay kay michoo kay. Ayi dhaabu akkasii miti. Ani ammaan fadhaan jee. Ayi ammaan fadhaa. Ammaan fadha. Kay kay kay. Kan dhugaa amma. Allaan biraan keessa godhu jira obboleessa kiyyaan. Piraankii. Ani laa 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 ani biraan keessa godhu jira maammee ani biraan keessa godhu jira laa nafisaan nama akkasiiti miti ayyaa. La piraankii irraan dalagan. Ayi akkam yaani? Kaas kaas kay amma. Maaliif siraa? Bakka jaaladhe michoo. Karaa kan biraan keessa godhu jira maaliif? Michiyyoo fuudheettee mi jaaladhe kalaas. Ayyi banaan jamaa sitti godhu jira biraan keessa godhu jira hangaan akka jaalattu laan deema malee ani ayyaa. Dhugaan nama ayis nama akkanaati lakkaan. An nama akkanaatii miti hafizaa dhiiseette dhiisee kee kee michoo. Laa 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 jalan deemin jalan deemin laa. Faayidaa waliin beeknu kalaas. Maali maali an biraan keessa godhu jira biraan kalaas biraan kiidha. Isii warra isaati. Ati michoo na jaalattee mi? Kalaas kee Hey, Ati ammaan si jaaladheen. Si jaaladhee si jaaladheedha. Haa jaalattee jettee na fiddee miti. Hay. Isaafis si fide naan jettee miti. Dirqama jaalachuun qaba. Eega michoo na jaalatte siin natti deemi kan nu kaasee amma. Alla maammee rabbii kee sodaadhu. Ani rabbi laa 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 maammee taayi. Ani biraan kiidha kalaas hin beeku gaanii takka taayi alaa deessa deemtaa miti. Maammee biraan kiidha ayya maali maali haasofta. Piraankii irraan dalagu. Mitiyyoo waan takka qabdu maallaqa hin qabdu obboleessa kiyya jamaa si godhu jiraan. Maallaqa qabdii naan jette Laa jamaa si laa jamaa si godhu jira laa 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 laa. Manallee naan farshiin hin fadhu. Ishuma kee nama. Laa laa maammee loo samaa taana jamaan godhu jira yaa kiyaan. Maaltu isin jaalala namaa keessa na nageenya jamaan godhu jiraani. Ati lafaa kee ba. Intal gattaa yalan kayini. Samaa mee rabbi sodaadhu haa namaa miti. Ani biraan keessa godhu jira obboleessa An kiyyaa. piraankii irraan dalagu piraankii hin barbaadu. Dhugaan fadhaa? Ani maamee nama akkanaan ati hafizaan hin jaaladha. Dhiise kalaas hafizaan barbaadu. Leeshi dhiifta. Hafizaa dhiise. Maali miskiina maali isheen leeshi taphatta. Nan barbaachisu kalaas dhiise. Kam duba nama mitiyyoo biraan keessa godhe malee ani mitiyyoo dhugaan siif hin finnaan hafizaan obboleettitti yaan. Kalaas dhiisee bar dhiisee. Laa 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 laa. Jalan kayin leeshi maamee nu dhiisa kayaa Waan irraa dhiisi gamma. Kee. Uff maamee Kalaas dhiisee hin afaan fadhu hafizaan Ani fadhu. maal si taphachuun Hafizaa taatoo? hin fadhu hin fadhu. Kalaas biraan kiidha biraan kiidha An maamee. piraankii hin dhagahu. Ani beeku kalaas maamee kabaji gattaa inarraa. Ati lafaan kaatu na jala. Hai. Maamee maali? Kee kee faayidaa. Lau samaatiin kawa obboleessa kiyya adda rabbi sodaatu namaa miti na dhiisi yaa kiyan. Wallaahi. Ani biraan kiidhaan si godhe amma eessan deema. Kaayini kaan godhe kalaas. Ani obboleessa kiyya leencamaan si godhu jira biraan kii si godhe. Michoo kaate lafaan. Ammee tayyaan kayin obboleessi kun maal godha hormii kadiir. Ee naa taate kalaas. Aya inni maal ta'e jamaan beeytooti. Hafi allaan akka jiban hafizaa dhiis hin jenneen. Ani hafizaa dhiis hin jenneen. Hafizaa wal jaalatanii mee ani hangam takkan gisii feetuun si laaluudhaaf biraan kii si godhe malee michichoon wal hojii dhufteen. La. Tamaam dhaggeeffadhu siif hin himaa michichoo as siif hin finne. An qaree waan nan jirutti hin jiraa baratte naa kana quban qabu. Akkam danaa kan quba Amma qabu. kana Ati alkaraa si wajjin taphadhu maamee. Mana naa farreessus hin fadhu. Michichoon maallaqa qabtuun siin jabbareessa kiyya maal Maallaqa ta maallaqa nan galchan. Isumaan fuudhuu fadha kana. Ani hanjamaan si godhaa. Ani biraankiin si godhe. Hayyee. Biraankiin na godhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya maammeen akkana godhe agartan biraankiin isa godhe osoo hin jiru.